Kanarratti waltajjii kanarratti nama wayittu ana fidaa godhaa, wangeelaawiin beekamaan paastarii Tasfaayee shahaadaa na deebisaa bakkuma dhaabatan. Utuu qulfiin makiinaa harka hin gahin ani bakka tanatti hojiin kun ifaajee guyyaatiin wal fakkaataa shahaadaa deemuu barbaada jedhaa. Wangeelaawii Tasfaayee wada madarak. Kan muggutaa ture, ka guyyaara dadhabne, ka nageenya dadhabne, ka nu cinqee nu afoo dhaabate asilmin Yesuus Kiristoos ጌታ ነው፣ ጌታ ነው። Dhaadha dubbiin galeef, welcome to Islam. Allahu Akbar. Diinii kun injifatamu abadan. Mee warra Islaamummaa jaalatan ol fuudha. Allahu Akbar. Har'aan tana shahaadaa kana ittuma seenuu jettanii naa kennitanii. Wangeela Tasfaayee እንኳን ደስ አለህ። ገና ብሮ ደስ ይላል። ወደ እስልምና መጥተሃል። አዎ መጥቻለሁ። Jaalatteeti moo? Jaalalleeti, yaa'u maal goona? Dhugaan na injifate. Maqaan kee dhugaan na injifate, maatii waliin ture, maatiin nagate. Wangeelaa illee miti, wangeelallee ta'uuf na hojjechaa turanii amma immoo lafa kiyya keessa, foon kiyya keessa waa islaam seeneef shaadaa deebi'ee maatii kee dhadhee hojii waan jiru du'aayii akkana gootanii shaadaa akkana deebise isin afoo dhaabachuuf ofitti akkana goote, du'aayii akkana goote jedhee dhufeera. Allahu Akbar. Qabla kulli shay shahaadaa dursaa, shahaadaan kun Rabbi achitti waan biraa amanuudha. Kun sii galeera. Naa galeera. Yesuus Kiristoos ergama ta'uu sii galeera. Nama ta'uu, ergamaa ta'uu, Nama ta'uu. akka kiyya foon baatu. Allahu Akbar. Na keessa jiru. Bakki namaatu akka galuuf akka kiyya. Yesuus Kiristoos waaqaa miti, homaayyuu miti, akka kiyya foon baatu, lafee baatu, homaan beeku du'aanni Allahu akkuma kiyya waan ta'eef waan naa galeef ani Islaama, maqaan kiyya Mahammad Leellisoo Aafoon. Kana na dhossanii, kana narraa gatanii Tasfaayee Kabbadee na godhan. Maqaa abbaa kiyyaallee qayyaranii turan. Kana waan ta'eef ani Islaama, Mahammad Leellisoo Aafoo. Islaamummaatti na deebisa. Islaama keenya deebisaa. Allahu Akbar. Chat GPT waan jedhamu tokko jira. Software amma haaraa dhufe, ustaaz. Chat GPT kuni oduu namaa kana waan addunyaan kan irra jiru ni hima. Teknoolojii haaraa. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا نطق الحديد وساد العبيد وقرب البعيد فانتظر يوم الوعيد. Yoo sibiilli qaaquu jemmare qiyaamaa dhiyaattee beekaa jedhee rasuulli dubbateera. Chat GPT kun dhiyoo kaleessa galgala namichi Charles Ligor jedhamu beekamaan Ameerikaa keessatti abbaa qabeenyaatillee maalillee Chat GPT kana waa gaafate. Maal jedhee? Sibiila kan ኢየሱስ ክርስቶስ ሰው የመሆን percent ስንት ነው? አምላክ የመሆን percent ስንት ነው? jedhee gaafate. Yoo gaafatu ኢየሱስ ክርስቶስ ሰው የመሆን percent ኡ 99.9 ነው። አምላክ የመሆን percent 0.0። አላሁ አክበር። ስለዚህ ኢየሱስ ክርስቶስ sibiillinuu nama ta'uu beekeera. Welcome to Islam, baga dhufte. Amma waan jedhu kan afaana jettaa. Ashhadu Ashhadu Allah Allah ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Allah anna mu'anna anna Muhammadan anna Muhammadin Rasulullah Rasulullah wa anna wa anna Isa Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluh. wa rasul. Rabbi tokkocha. Rabbi tokkocha. Rabbi achi. Rabbi achi. Rabbi biraa Rabbiin biraa hin jiru. hin jiru. Nabiyyi Muhammad Nabiyyi Muhammad ergamaa Rabbiiti. ergamaa Rabbii. Rabbi Rabbuma. Rabbi Rabbu. Iyesus namum. Iyesus namu. Nabiyyi Rabbiiti. Alam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Galatoomaa, ani amma waltajjii afaan duwwaa gadi hin deebi'u. Ustaaz Mustafaan mirgaan jira, Shee Habiibillee mirgaan jira. Wangeelaayis sallame bitaan jira, Shee Xaalibuun nu afoo jira, Rabbi gubbaa jira, matooshi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mee gaafuu Rabbi rizqii haa kennuuf. Amiin. Halkanii guyyaallee Rabbi haa kennuuf. Sa'a 24 rizqiin isaanitti haa yaatu. Namni isaan kana lamaanitti aananii 500,000 jedhan warruma qara kennaa ture, warra irraan deebii taa'edha wajji. Mee daldalaan saffisaan mallaqa kiisii nu keettu makiinaa tana keessa karaa gaaf tiraaza boraafattee ciiftes ajriin kan manas sii galii ta'ee sii galu mee eentu nu dhaqqaba? 100,000n 50,000n nama Gujirraa gaala qabatee dhufe jiraa jedhan, Gujirraa nama gaala qabatee dhufe fa'atu jiraa jedhan. Mee eenyu namni atantamaan kheyriidhaan nu dhaqqabdu? Sheekni keenya Sheekh Abbaas sababa awwalaa ka ta'e mee kootu na bira dhaabadhu. Abbaasoo kiyyatti daldalaa hedduu si duuba jira. Ilmaan si duuba jirtu san mara Rabbi barakaa haa godhuuf. Aamiin. Mee mucaan an jedhu sun kana du'aa'ii naa godhaafi Rabbi isa haa bareechisu. Abbaas. Nama kana keessa isaatii gubbaa isaallee Rabbi haa bareechisu. Ilmaan isaa sayyida Rabbi haa taasisu. Daldalaa heddu isa waliin jira. Yoo inni gurra hasaasu nama heddu irraa qeebala. Kheyrii sii argee qofa itti himaa beeka. Mee daldalaan waan kana keessa naa ooltan harka baaftanii dafaa ka. Eh? Oduu na bira illee aduu keessa ishi ta'a ta'a jaalan ta'a naa ta'a gaaddisa naa ta'a dhiifamaa wajji. Yaa jazaakumullah maal jettan isin? Allahu akbar. Allahu Akbar. Abbaas kan jedhamu kun ani Rabbitti kakadhe usuu mallaqni biroo afoon dabrine yeroo jalqabaatiif naa makiinaa tana keessa harka dheeraa qabu goommaa isii mara ana jijjiiraa jedha. Makiinaa goommaa da'waa ana jijjiira jedha. Tana baanaa bar ta an yaabbadhee deemu tana afranuu goommaan ta isaati. Nama kana siraaxarra Rabbi isa haa ceesisu. Nama kana Rabbi siraaxarra isa haa ceesisu. Abboo akka makiinaa. Abbaa Abdurrahmaan Huseen Huseen kunoo isaanii ilma kiyya ka har'a Rabbiin haga kana Islaama keessan naa dubbisee naa mudhise korma gurraacha kenneefi diinitu kormaa korma kenneef jedhaa jiran. Allahu Akbar. Mee akkaawuntii isin sirreessinaa. Allahu Akbar. Akkaawuntiin jalqabaa lakkoofsi tokko dogoggora jedhanii qabadhaa 1000 25 30 44 873 873. Galchaa ka'a nu beeksisa. Imaamni keenya Ustaaz Ustaaz Faaruq qarshii 10,000 kennanii jiranii Ustaaz Sheekh Faaruq qarshii 10,000 kennan Rabbi irraa haa jaalatu. Sheekota Sheekh Faaruq imaama masjida Ma'ahadaa Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Barakaa Rabbi haa godhuuf. Ilmaan isaanii gaara haa baatu. Rizqii Rabbi itti haa baay'essu. Mee isaan kana yaa Rabbi ilma biroollee korma akkasii Rabbi irraa nuu haa baasu. Fiixaan isaanii korma haa taatu. Diinii korma godhanii isaanuu kormatu korma argate Rabbi korma ajaa'ibaa isaan haa taasisu. Fiixaan teessan haa barakattu. Jannataan Rabbi isin haa gammachiisu. Sababa ilmaan teessaniitiifuu Rabbi jannatal firdawsi mana keessan haa godhu na'am. Allahu Akbar hin mukaayinaa. Haga waa isaan itti banii fi wanta kana keessa harka guddaa qaba. Qarshii 300,000 Yaaqub Abdallaati ka oduu hin feene ka hujii callaati Rabbi irraa haa jaalatu hunda nama baasee nama hedduu jira kanneen fakkeenyumaaf kaase jedha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oduu addaa Ustaaz Abdurrahmaan shahaadaa qabsiise eega Islaama'ee ji'a 7 8 jedhe. Wallaahi wixxeetii guddaa fidan. La an yahdiya Allahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humri na'am. Abboo malaayiin si harkatti haa qajeelu. Mee akka Rabbiin jala qabadhu mee malaayiin si harkatti haa qajeelu. Abboo Rabbi barakaa sii haa godhu. Agare makan keetiinuu kafaraa nurraa naasifta aduwwiin siin haa naatu. Obbo Abdii Raggaasaa keessaa gubbaa Rabbi si haa bareechisu. Amma ammoo Warroota tokkotu jira ka du'aata harka qabatee ol harkisu wayii. Haaji Musxafaa Haaji Qamar Huseen 10,000 10,000 nuhuu irraa kennine je'an abbo. Ati daa'ima ta'i siin jechuu fakkaataa bara. Niyyatteere abbo ati? Allahu Akbar. Mee Rabbi jaruma tanaa Rabbi irraa haa jaalatu. Warra sheekkotii harka qabaa harkisu kana Rabbi ol isaan haa harkisu. Obbo Abdii Rabbi irraa haa jaalatu. Ta'ee ammoo Musxafaa Halkee 25,000 je'an. Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Maal jettan? 5,000 Sheekh Muhammad Suruur daa'ii Alamxeenaa bahee daa'ii bira dhaabachuudhaaf dhufe 5,000 galchan Rabbi irraa haa jaalatu nama kanarraa Rabbi haa jaalatu ilma sayyida ta'u korma ta'u ka dubbatu ka mudhatu Rabbi si haa kennu jazaakallah yaa Sheekh dafaamee hattaa Dhaan eebbitii isaa guddoon makiina islaamii biteef kan Booranaaf Gujii keessa ataatu jechuu ummat kan dhageessisuu dhumne. Eebbitii isaa guddoon amma immoo nama eebbaf dhuf kana gaalaan dhumneef loonin dhumneef dhalti reheen dhumneef sadeenaanan miyaan jedha warri Booranaa huni Wassadii mataan nami deemulleeni maqaallee gaqqabata mataallee gaqqabata jedha. Wassadiin nami deemu maqaallee ol fudhata mataallee ol fudhata jedha. Namni namu wa beeku hin deemu maqaallee ol fudhata mataallee ol fudhata jedha. Namni horii harka qabu maqaallee ol fudhata mataallee ol fudhata jedha. Namni janni maqaallee ol fudhata mataallee ol fudhata jedha. Namni waan kenna harkaa hin qabne yookaan namni waan beekne amaan deemu maqaallee qaqqabata mataallee qaqqabata jedha. Nu duuba yoo Rabbiin guddayyaan fedhe eebbitiisa guddoon Booranaaf Gujii, Adoolaf Nageellee, Yaaballoof Mooyyalee ataatuti ammaa fi akka maqaa Booranaatiin maqaa Rabbi guddaatiin gartee loon tokko, gaal tokko, ree tokko, ta birrii hagaayyuu hin beeknu birriin gar Keeniyaa suniin haftiin nullee gad dhiyaatti waan birrii 100,000 maaliin yoo Rabbi fedhe miliyoonaan kenninaa maqaa Rabbii guddaatiin wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mee as dhaabadha. Rabbi rahmata isaanii godhinna. Booranni hangafni Oromoodha. Rabbi rahmata isaanii godhinnaa jaartani abboo. Haa godhuu lamoo godhinnaadha. Godhinna. Laa ilaaha. Rabbi rahmata isaanii godhinna. Rabbi jannata kenninna. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Allahu Akbar. Amiin jedha Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Amiin. Horiin Booranatti haa horu. Gaalli Booranatti haa hafu. Re'een Booranatti haa hortu. Mallaqni qabeenyi isaanii haa guddatu. Achii bahanii diin bira dhaabachuuf dhufuun amrii ajaa'ibaati. Warroonni taa'aartan kun 5000 isinirraa eeyna. 1000 isinirraa eeyna. 100 200,000 isinirraa eeyna. Diinitu kana hundaa ol. Mee gabaasa takka waan abbeeraan Sheekh Abdurrahmaan Huseen jedhan in caqafna. Ol bahi ol bahi lafeetii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم حيوتا ulamaa'ota har'a dubbiin narraa malu garuu wama tokko dubbadhee irraa bu'a wanni an dubbadhu Rabbiin ulamaa'a kanaan nu bareechee abbaa qabeenyaallee nuu kennee ittiin nu bareeche itti gammanne namni jettu quba shahaadaa ol baatii yeroo sadi mee takbiiraa namni afaan qabdu Allahu Akbar Allahu Akbar. hin jenne Allahu Akbar. hin jenne. Egaa anis waan jedhee bu'u Tigriin hanga humna ofii dorrobdi jedhan. Abdurrahmaan waan tokko odoo nutti hin dubbatin koottaa sadaqaa nyaadhaa nuun jedhe. Egaa ufiin dursa saahiba wayii qabaan ilmi obboleessa kiyyaa makiinaa bitanii du'aayii na waame jennaan Aadam Shibbiruu jedhan. Obboleeyyan kiyya ustaaza kanan dhaabate. Maatii sammuun narraa dhukkuba. Namni sammuu qabdu hundi du'aayii naa godhaa jedhe. Akkanaan hin jenne bira dhaqxee harka bullaan gahin jedhee ani koridariin magaalaa Dodolaati jalqaba suuqii 38 ka diige tiyya nama gaafsan qarshii 50,000 na badhaase. Har'a deebi'uudhaan qarshii 20,000 harkatti naqi. Gwaaddanyaa ilma obboleessa keetii biratti hin saalfatini qarshii 20,000 kenni naan jedhe. Mee namni si gammachiisa takbiiraa. Inni lammataa anilleen qarshii 5000 25,000 kunoo odoo Keessi baasaa fixa. odoo gartee annaan ta'in qarshii 20,000 mee hayyoota Wallaahi al'aziim Rabbi ulamaan nu badhaase nama kana yeroo tokko akkana jedhaa naa kadhaa Shii Habiibi Leencaa jedhan akka sammuun namni fayyaa qabdu haadha manaa tiyya Rabbi akka sammuu ishii fayyaa godhu naa kadhaa ulamaa jedhee qarshii 20,000 duniyaa miti bira dhaabadha jechuun kana jedhe obboleeyyan kiyya waan Shee Habiib Leencaa jedhan dhugama leenca dhugama leenca nama daaraa irra ciisu. Ani gaa adeem. 25,000 deddeebi'ee jedhee. 25,000 kanne. Cufatee akka abdii raggaasa. Itti baasu.